كان لا هرمل اللي تقفوا خاجي تكرا ويجي داتل هذا وادي متقبل ثنا بيجي أربعة ثنا أسي بيجي قدر جيت إلمو ثنا حوالان جيت قبل جيت مالك راقبلت وهم ده قوته إلمو هاد أندرت قدست أنا بيجي أربعة جرتو لكن فرد سوت نما تبيجي هو جماد دلعي ده مارة دلعي ده جني دلعي ده قدي فاتو جرتي سيقلتي تنافو لكي أكنا مالي لما دلما نما أكنا يتشون فن قوسا وتيم تمالي لما نما أكنا قبا دابتة أولي نما تيمون اندر باجي سو قوسا قودا دوغا سبا تيم تمالي سامو نما والا اللاف تو فيت ودي كنا ما دبتشو جرا أكمل قوسا كاي سان قونا كل لسو دوغا نتو قوسا قودا جالا فتح قودا نما تيمو قبدا تنافو أكاس قودا بلايتي تيجا har erga guddisuun guddisuu taate ilmoo lama dhalee yaala deebi wala babe hijiraan garuu silaa irra bareeddu hin bulti qalbiin kisi waa si feete illee silaa bareeddu dhiirti taa uurutti hin dhiiftu waan taateef sababni bultii keessa dhalaan teenyu asiri hin dubbadhu barasa walkanee guyyaan arrabta waltee kutarraan ka wallaa ilaasi ani fiin beeka godduun diyalaan jirra laal akkatti dudda wallaan ciisa namni ibshakka namni waa balleessi ibshakka mu'ee dhaggeeffadhu namni waa balleessu if shakkuu danda'a namni immoo badii hin qabne takka dhiiraa hojii sagaggaalummaan hojjetin tokko immoo if hin qaanfatu akkanatti alaa kiyya kanatti osoo namni waa shantam jee osoo silaa hudduu bakuullee ka qabaatu taate wallaahi silaa biiftuu maallaqaan barbaadde dhabde ijoolleen itti guutuu maallaqaan barbaadde dhabde dhageesse akkana ganna qane jechuu maaliif qaama kiyya anaarratti raabba yoo anaara fina kaasan hin beeku nama du'e fina kun adda sani achi immoo anumaa lubbuun jiru baay'ee qulqullu kuulle tanaafu osa ati dubbachaa olte humaa akkan finna hin beeka shooddee ijoollee obri naagadii takka osa muu naagadii too jiru dubbadhee sagalee deebisaa osi hin kannu ilmi namaa hin tuffatamu dhaggeeffadhu ilmi namaa hin tuffatamu silaa deebisaa osi tuffannaa garuu immoo akkaataatti dhuftee adda waan taateef ana ol si baasu hin feene sadarkaa sii kannu hin feene maaliif obriin illee narra xiqqaadha deebi imma sammuun illee narra xiqqa si wajji haasoo hin barbaanne isin wajji haasoan alaa kulli yaala ani boona qalbii kajaan kanas hin qabu boona qalbii boonni qalbii waan akkaan nama kuffisu irraa'e dhaggeeffadhu rabbi biratti illee nama biratti illee addunyaa irratti illee si qaachisa boonni qalbii namni boona qalbii qabu addunyaa irratti illee ni qaanfata akhiratti illee ni qaanfata namarraa akkana jechuu anaan namarra jira jechuu fakkeenyaaf akka maakiisan fakkeenyaaf akka nasiraa mugursuumsan wanti akkasii fokkottuudha boona qalbiidha ati nama nama ta'e walqixa ta'e nama hojii jiraadhu mirga kee mirga nama eegi mirga kee eeggadhu mirga kee kabachiisuun immoo buna qalbiitii miti si galtee anama akkasiiti yoo naa beeku barbaadde ammoo waan hin qabneef jecha babbaaragee hin babbaaragu ana babbaaragu miti anama alaa kulli yaa lama dhaabbataadhaan yoo nam beekne nama tokko karmal laali miizaani nama waan xixiqqishoo jala deemuu miti an ammoo ilma namaatiin hin dogoggora anama bilchina qabu tuu ifaarsullee hin fedhe wallaa nama ifaarsu wanne hin jaalanne nama bilchaataadha ubriinis bilchaadhe sammuunis bilchaadhe hin jira hishan godhamu anjoollee xiqqisha wajji akkasi naa beeka akkasi biloon kasi godha kana si muu fedhee amma tafaaxa irratti hin deebi'a tafaaxa irra yoo hin deebi'e faaxee teenya mi'eeffannaa torbaan tokkooteecha maammaduun biyya suud arabiyaa tuni guyyaa baatii jaa keessa baatii torba keessa muniidha dhufte dhiyaadhu torbaan tokko keessa baatii takka keessa torbaan tokko qofa dhufee sii mi'eessa buleetitiyya dhaggeeffadhu torbaan tokko qofa takka guyyaa guyyaa afur qofa si wajji bula faayidaa siif hin qabu dhugaan sitti hima haammattee buluun dandeessu ati ubrii kan ta'e gootu tasfaan hoon deemtu nooriyu tasfaan jiraatta tasfaan eegaa badhuguma hawwiimmaa jiraatta ubrii kan ta'e gootu amataa afraan sadiyan takka hobbuu kan ta'e obsi dalagadhuuti sanbooda galiin asii bakee makkora dhobbaleeti wallaahi laazim maammadu takkaasi tuqees hin tuune dhaqa takkaasi dhiisees hin dhiisan kana hojii ubrii kan ta'e fitee wallaahi laazim waaqidaa waa mallis nama mooyyetti bishaan tume dhadhiidhiirama maammadu osuu yeduu yerumuun nama bishaan shuquluufinne tokkicha wallaahi nama bishaan waaduufinne tokkicha naamani hin jijjiiraman fiddu meeshaa dara baasaan hojinaa meeshaan haadha siitii hamtu meeshaani
ibid barbare bin naqa dajab saafin naqa barbare naqoon kabo sila irra barbare duun irra xabaja bultiifid yoo sii ta'e osa sii ta'e muniira tiisan galchaa osa sii ta'e rabbi sii godhe xabajaafi ulfinni bultii keessatti argam jiruu qabbanooytun bultii keessa garuummoo haalli biyya tana keessa wanni dhaqqabsiifne haalli gartee jiruu san keessatti gartee hojjetattaan waan waggaa nama waggaa sadi kafali san boodeefte galte wallaahi laazim kan isin jechaa jiru kanuma waan dhugaatiin ammaas hin jechuun jiru wanni xiyyaatti ilaala irraa isii galte waan akkasiiti ayyee mooriya dhumaashi qoollayyee dhugaa gorsi qeeni mi'aawa as jala taa'ee dhaggeeffachuun jaaladhee kamarra inumaa si qoomatti laal yoo akkanumatti gorsi qeeni mi'aawa dhugaa rabbii nama gasseene if duuba deebeetiin arnoon fattashuu jira doosee tiyatanii dabarsee hunda subhaan allah itti fufi lubbuu siin dhaggeeffadha itti fufi. Ayyee taatee illee itti dabalataa. Raakkashuu wareegama guyyaa lama baatii ilaal amata sadii amata afran tokko hafali maammadoon si facaasa nuti nuuntoo bakka biyya arabaa tana keessatti miikiyaajaa fi maammadoon nuuntoo wallaahi laazi wanni suudii tana keessa nuun taane miikiyaaja dibannu miikiyaajaa fi maammadoon biyya tana keessa dhalaaf hin taa wallaahi asii didanuuf. Si galtee amata sadii amata tafneen tokko dalagadhu kara biyyaa galii caccabaa tokko dukkaana koshoroo takkaillee itti banattu banannu hojii jiraadhu. Yeroo tantee sirraa fitanutti dhalaa nama soddoma qofa jiraanna nama soddoma booda dhiiraa hojii rafuu hin dandeenyu dhugaan isaatti himane carraa dhiiraa hojii rafuu tun qabnu dhalaan tun gisee amata furtamii amma soddoma yoo cuqutee mudhuma sanaa qororoof jaa ni dhalti laguutti dhufa waa hedduu takka jira. Kanaaf akkana qarraa na yaaluku. Anu jiruun qabu maga jilba kan wanta keessa waa kaakaa dhajee akka ilaanii caccabu. Kanaaf obboleeyyan qiyya dhalaan waggaa soddoma qofa qabdi waggaa diidamii ol diidamii shan soddomii shan baqqa dhalaan achi sanyaachi enerjii hin qabu enerjii jaan hin qabdu dhalaan afurtamni ijibbaata waggaa shanan soddomii shan afurtamni dursan ijibbaata falmatti malee dhalaan haga soddomii shaniiti dhalaan laa. Jiruu kanaa jiraachuun jiruu jaarsa hankee kanatti shirgodhu laala kanatti shaagodhu ilmoo tantee tana ajajuu sammuu bayyanoota qabduun dubbachuu fakkeenyaaf ilmoo tantee tana gorfachuu fakkeenya ilmoo tantee torbare yoo ati sammuu qabaati sammuu qabdi miskiinaaf miskiinni ol fuudhe hattuu laala dhibbaa dhibba jala muri naamani ilmoo rabbi namaa kan rabbi siif kan ilmoo maareedha rabbii sii qajeelte rabbii sii qajeelte dhuga rabbiin ammoo sababadhu siin jeebba akka sii qaya ammas kafnuun godhina mee ilmaan hattuu laala haadha feebbaa miskiina miskiinummaa rabbii sii kana dhuga ammoo miskiinummaa san keessatti ilmaan tujjara hattuu ta'ani jira waatikish hoote takka takka inumaa hin jiru irraa hin mul'atu hattullee hoota irraa hin mul'atu hattullee hattuu seera qabeessa ta'e ilmoo tujjara hattuu seera qabeessa qabdi saluku. Seera qabeessa qabdi. Fakkeenyaaf amma ilmaan tujjaaraa barataniiti mootummaa keessa dalaganii gubboo fudhatanii hattuu seera qabeessa ta'an. Ilmaan miskiinaa ammoo manna haaruma keessaa fi wahuma kanakkanaa kana hattuu gartee seera qabeessa waraqaan qabne hattuu manta qabakka yutti santa yoo taate illee hattuu seera qabeessa ta'e. Magan dubbiin jajjabtu qofa hattuu seera qabeessa. Wallaa dubbii ajaa'ibaati. Kanaafuu miskiinni lama hattu dhalaa miskiin akka keetii hin heerumin yoo gartee miskiin irraa dhalatte illee tujjaara barbaaddadhu kan jiruun sirra wayii qalbiin maasa cabde amma dhalaa ta'ee tana kaatee ati meeqa akka heerumuu feeta amma miskiin heerumee ta'u wajji guddachuufan na alabuuk silaamataa kan kana sana keessaa fuudhanii kana lafa baddoo godhanii maaliif akkasitti maaliif akka qalbii ta'e duutuu taate rabbiin ni jedhu jee maal ni jedhu jenna tolfuudhoos ni jedhu jee rabbiin qalbii ta'e kana gadi cabsu. Kuulleeyyee wayiin si gaafadha. Mee wayiin si gaafadhaati namni gariin mee bakka takkatti tana danaa baasi lubbuu akkan tala hayyuu takkatti mee lubbuuti yoo bakka tanaan na dhibee namni gariin asumatti arbuu ishiriin sa'a dalagaa shamizumallee jijjiirrachuu hin danda'u dhalaan ishiitallee jijjiirrachuu hin dandeessu. Gariin akkanumatti qosoo se'eetuma rabbiin samii dabarsa tujjaarominaa fi miskiinummaa tana nama tuqaa qabu jira jallaan nama ganamaa warri isaanii hiddaa fi hundeen isaanii miskiinaa
يو دلغا او تولي اكاچتو تي ني دبرتي ابدا سين دبرتو جان يو امو هدا بدون تتغاب دراچي تجاره تا ته تقص سوناني سين دبرتي جان بكتنا كاميرا لا تلبو انا مسكينو ما شني خيسن دي امتي كدكوبا مسكينو ما شني خيسن دي ابو منيرا دي رغي فندو لان نياتو تدرو انا كهيته كتاب خيتي بي خطاب انا مدامتي لا أك لا فطر الدباس لا لا بني غتابة غني فطر وداي سو ولا كايسة الدبن فطر وداي رت كرنيا الدبن السوداتي الدبن اللي لبوا فاتو وداع رتي كنا جابوني رادي والله خي ستين كجيب فاتو وداع آيات فاتو وداع آيات ما مت وان آيات واني سان قولين بينو سان كا آيات فولو تاتي سان آيات فولو لكو سلام مرة آيات لا لا فاتو وداع آيات كم مچو رتي سيدو بسرا جيفا آيات كم مچو آيات كم مچو فجاري جرا فاتو وداع خنا را آيات كم مچو جاي جرا آيات كم مچو خنا رتي ما جرا مسكين ما شني وان دبرومتي اجي فدو وان لا كاسا غيرنا تاي دبرتو كامتي يو اتني جاتولتي جيجيره ما فيت وان جيجيره ما تفندودا سيغلتي اكم جي تورمون ابان دي منيا تي ففان ابان دي منيا تي فيلم ابان مي افان مي او جي تورمون سري وان سو مسكين ما والفكات اتوم ما يوني جيتي ميزي اون ده حسابو فرس بروس افتاني زني جيتي يو ده كاتي برسنتي كنا ده كرتي شنتا ما ده كا ميثاس استوازن سيغلتي يو تي جاتولتي يرو وان هون ده خرب اسي كنا سي اصغر كفته ده بس خو جيتي سي كفته زو خو جيتي ملكا اون ده دي سو سو بديم دو صدر كا ور غي سري سمو ده تا جيتو سيغلتي اما فكني ده كون سي غازا اما فكني ده كون سي غازا amma fakkenya warra kenya zariti yeqesa war namni biyalati qaban anuma akka shanyite netti namni san biyalati qaban anuma habo adada suma adera ya khere geta ga san biyaraban nambe gani biyaran nambe gani amma anuma isan kana gizen amma na dawlatan dina dawlatan yota biyalati qabna janin dawlatani isaan daafuu katti waan takka hiraaf hoggaan dalagee mana madaama kana dalagee maallaqa tokko wayyeeffadde firri kiyya dhufan na dawwalatan hundaniin kannaaf asiiriin tujjaaruu dadhabee meekkam jetta waan tana kam gootani beeyta an akka kiyyatti woo taate andro ji shariatri walalulle fakenyap enyu hakara ragaba enyu hakara ragamne enyu dirkame tigafata magaba wanjo takalala beta malif khadir kamas ragabu hada fe baget hada fe banke wan qabdurra dirkame sragama sigal atu tasari wan tatem atu tasari timi akkan funyo gurku sare grabelo ita tana musiba sibbo osati qabdu arkao isan garte belan musiba sibbo damni kanyin kabgo rabbi surralla lo rabbi هو مو مالغودا هذا في بانك سيبرتين بيلهين انسان تجاجيدي سيغلتي قباتي وراسيها في ابلين كغرغاري هو دم التجارات سرياتيمو اما تسين دو كغرات يبادو غلات سلكي تفدو شان غاري را مليس غافچو دي دوري را خاجدو سمبودا جيجيره ما فيدي مالغه هولي قبادو جيجيره ما فيدي سانك حتي شان هرماجيس ولين كيسابات يوم مو ان قبض سانغرتي وان فكنيا خما لما دمنا راب راون فرد خما لمن كانا وبريدي جاي دبشن وبريدي ثاني دبشن وبري سخي دبشن ورخنيا دبش يوندغي خما انا نفول ما نتي وغدي بنا يجو يوم غرو بلين كيسن ديما دلغا دارس كي فرانا داجي راس مالو غيستا كي تخني ولي كبد هذا في باغ يا فبات دبل امره يونا تي خايد كي جيره مولين في دي مونفن في دي بر اذا راس عبدن دايونجي amo yon garte hagan ka bohara rahira do mademe ana sin jijira mo sara sin jijira ba mal videna bitinya nere akas aywa tayib bi ala kana kai se kuse jurro mo banki nu ti sarra bank amnu warra sera ka be samale fakenya namni namarati malaka ergata maallaqa kana gisee erganne gandiinu jalaa nyaata yoo jaarsatti erginne jaarsas jiraachuu baate jaarsinu jalaa nyaata
خادا غبان سيجلا نيات انجار زمال غابت خجار سيجلا نياتو فرا مال غابت ما لغا كان اكم غوني مي كم تتين تجارو دن دن مي نوتي مي قراغا بابسي يو فرا تيجان عرب نخي ني ينو را فرت ده هبا ونو را بابا تجرا مي كم غونا لبو ما لغا ده كيم بيتر لچي مكا ساني دي ناب مكا خيان نابي تاتي ني گوية توربان تو قدرو مكا غي تيم بيتني جاني باتي تكبو تا گرگره مچا بي يالاتي اوفني جانو گان دا باتي سيني نونجا akkasii mee akka gootu sitti maqaa nama gista kana bitta nama ama nama jira fakkeenyaaf nama amantu jira yoo bakka takka takka ni adamte rabbu maqaa qabatte bakka biraa jijjiirra takkam taatara dirqama asitti illee msi dhiisin jiru asitti illee msi dhiisin jiru achitti illee msi dhiisin nama irraa ama nama tokko laalte qeerroo wayyaa tokko laallatte dachii daabita addaan maallaqa dachii sii qaba manaa sii qaba malee maalleeni oo lafa taa'e takkaani qofa sii galte rakasheen takka waan bitu dhaba gaafa sarkaarit dalayde yo dachi bitatte immoo dachiin waa san jala deemte haala yeroo jala deemte sii galte manillee naala yeroo jala deema akkas jeeti jaala an amma kan mataa qiyya dachii bakka lama bakka sadii hin bite sadeenu karaa irra bahe naan jaan karaa irra bahe duban bakka mi duba kalaas gaa kan mootummaati bikka san karaa tu irra bahe jaan mootummaan bakka biraatti dachii sii kanna mootummaan tu yoom naa kanniti gaafa inshaallah ati dhufte jaan takkaasiif jala deemna maallaqa erginaan jedhiti maallaqa erge dachi karaan irra ba'eeti nu raawus naan jedhanii firraa hawuse mee asii akkam jirtu ani wanni hin jiru qabu sanga rabbuma dhiifta maaliif waan gootu hin qabdu galtillee gaafachuu hin dandeessu anuu ta'e oo fedhete anuu ta'etis hin jetti haatuu xiyyas hin jetti warra biyya hojii dubbachuu hin dandeessu nurra iyyaala waa irraa fudhachuu dandeessu wataate irraa fudhatta waan dadhabde wataate gaafa dhiisuu hin dirqaba jijjiirame roo barbaadda warra biyya amala tokko qaba horii binneechi sii keenya yaani horiin du'ee siin jaan si galte horiin du'ee jaan kun amma akkasittiin sa'aa tokko bitee wal'aa kun akkasittiin akkasittiin sa'aa tokko fuudhee bitee sa'aan dorrobaadha aannaniis irraa dhugaa haanaa dhaluu jee bitee ganda geessee baatii lama booda sa'aa gurruu waraabeessi ciniinee tortortee kunoo amma kunoo akkam goona naan jaan akkami firraa hin gurruu waraabeessi sa'uma kiyya qofa ciniinee sa'aa bani aadam keessaa yennaan keessantu bareedaa maallaqa guddaan binnee gurru waraabessa keessaa fuudhee jaan ija namaati far suwaa waraabessa miti namaatis hin jaani far eeni dhageessa guyyaa sanatti bilbilee san kaasa aqiyya san akkas jaani far suwaa ija namaati miti kuma soddomi hin bitte ija namaati kiine malee waraabessa miti hin jaani mee masa aqiyya san akkasumatti rabbi dhiise kaan allah maraam jii jala hafi abbaleeti keessaa kakkee bakkarkate duba gisee sa'aa waraabeessi nyaate dachii karaan irra ba'e mee maaltu nuu mala maleeni rabbii kankee kadhan wallaa wanni hin jiru rabbii kadhan rabbii kan kadhannaa mee wallaa wara jee baati baati ilmoo biyyaa qabaatte barmoniraa ka ilmoon ka jib yaaneet ilmoo barsoo ka jib duwan biraa ka jib dirbeeta barkuulee tiya nama keelee ta'ee takkaa tokko jedha geeyse nama na akkana jette ijaana dhukkuba ji'iin hiyya ijaaniin beetaa ilmoo bira kaanee guyyi tokkos walumaan nu himte ijaana dhukkuba ji'iinii jeen gaa mucaan obboleessiinii irraa fuudhuudhaaf beekte laa ijaan miti bar gurra ijaana dhukkuba jeeni beekta gurra bar gurra si ee gurra dhukkuba ji'iinii jennaan gurraan ummaa gurraan dhukkuba jeeni mucaan beekte mucaa gurra bitaate moo kan mirgaate naam kan bitaate moo gurra mirgaate ja'aan jeen wallaahi akkas jeen yaa maammaa qiyyeessu maa si gurra lachuuti jennaan tokko moo lachuutiin jaala isuma jeen eekkana jee wallaahi mala maallaqatti sirraa baasani beeqi sigalte mala maallaqatti sirraa baasani warri keessani dhukkubsataatuma walaa maaliif hin garre waan san hin garre warri suud arabiyaa ka jiru warri isaanii ani warri keenya takka kalee ani warri keenya gaaf tokko asii dhukkubaan qabna godhaniitiin dhukkubuma isaanii kana dadhabee ka'ee biyya gale ogguun biyya gale namuu fayya qaba hay
قالوا ما جيتي ولا ولا سدران تربان تربان انزل لكم بعدكم اللي يفتر هنا اللي يفتر دربمتو دربمتو ريال تقلتو ما انتو جاي يا فارا وداي الدكان انا بنسى وزن عن جد دربمتو ريال تجي تيجي لكم انا ما انا ما ولا انت ما تسفيدي متي لكم بزاري خلال لا لجي سندور ورفيو دي دين ينقر بيجي رباجرو فيو بدي ده والله ni dukku sa dani wangala dukku sa cisa akat kala dia tu me video bane ka nu dia ne me video bane se la la kam jet gaten juru tak kan kamu ber o sa film ada lagi dia rusuh film aja ber raba ada guys ya والله لا والله لا وري توبيا سي بي مومي isari garaba ji ma fan kha chu juru tor bar cha ta lagi an qoflani ta bar telefoni li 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 jena hundi la patan بيالاتي يا رتني اجا كان والله اي مالي راكول ما تليفوني بلا غدا لي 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 جت ودي عاده غير وجنا السلام عليكم جرري فوق فلوس وعليكم السلام سغالي مالي سنتاتي تو سغالي هنا بيت ايش تسوي مو قبدا فجاك ما مال تات ويو امنا يرو تنجر ما سيركو بماما امي انا مؤدويت متى بكتك انقب هاي نمزي بيرنجرو نجيران